kanarratti nama tokko yoon qeeqee, wallaahi billaahi, namni san akka Abiyyi Ahmadii fi akka Jawaar Muhammaditti deeggarsa harkata. An nama tokko miidiyaa kanarratti yoon arrabse, sababa kiyyatti namni ni feemasa. Yoo nama waa kadhachuu deemu ta'ellee dabilii harkata waan kadhatu san. Because Nasraatu akkana je'een ja'aniiti miira keessa galee namni if duwwisa, kiisha isaatii fi bakka hunda seenee gurubbii jaaruudhaan wal jaaruudhaan ni milkaa'a. Namni hundi akkatti afaan kiyya barbaaduuf bara nama tokko tokko yoo qeeqan, yoo nama tokko tokko bari yoo nama arrabse, nama tokko tokko yoo nama arrabse bari ni kasaara. Meediyaa kanarratti dhiira tahee dhalaas tahee namni naa wajjin wal lole jiruun dabarteef. Ani Oromummaan tunu akka hooggantuu guddoo Abiyyi Ahmad takkatti na laalti meediyaa kanarratti. Meediyaa kanarratti namni anaa wajjin wal lole Oromoo biratti gatiillee harkate, dhageettiillee harkate. Aniin beekaa bar. Isinillee ni beektan akka akkas ta'e. Dubartii takka yoo arrabse immoo, wayyoo Nasraa akkana jeen hoggujaan biligaa. Ka baadiyyaallee maali soqaa faltii gurgureeti bira dhaabbata. Ka biyya alaa jiru hanga maallaqni isaa biliyeena gahutti aaran bahu nama san bira dhaabbachuudhaaf. Ani gulbatii rabbiin naa kenne namni hundi ni beeka ammas. Ani yoon nama takka bar nama tokko kophaa kiyyatee yoon nama takkaa wajjin wal lole, ka amata 5 dura wal lolee walitti araarama sababa kiyyatti manguddummaa taa'e. Kanaaf namni shurufkaa kiyya na barbaada, jecha kiyya narraa barbaada, waan an jedhu dhaggeeffatee ittiin faayida'uu barbaada. Inshaallah ani raasee koraabbataallahu. Baraasee koraabbataallahu. Namni sagalee isaa, namni sagalee hin qabne, namni ifitti iftahee mataa ol qabachuu hin dandeenye ana sababa godhattee akka isinii dabartu ani hawwii kiyya inshaallah. Isinii gala. So gastii kiyya ol seentanii dubbii olitti laaquudhaaf carraan qabdan. Isinii gala, gamaataam gamgam. Na ani bar nama meeqatu na wajjin wal lolee fooqii meeqa biyya ijaarte, warra makiinaa bitatee jira. Nasraatu kana jeen jaanii. Nama biyya alaa geessuudhaaf biliyeena 4, biliyeena 5 wali buusaniif jira bibi. Isinii galee, sababa qotaa kiyyaa. So kanaaf waan akka kanaati gaa. Qotaa harka wal qabadhaa, wa'ada galaa jedhanii gaaf tokkollee. Ka biyya alaa jiru, ka biyya keessa jiru, ka biyya arabaa jiru. Bakka araarri bu'e jedhanii qabsoon keenya itti fufaa ka'a. Sii galee? Wayi. Haa Nasra. Haa Caalaa. Oh. Maal godhu jirta? Akkanumatti taa'eetuma du'aa godhu jira walumaa irraan akka manguddootti. Mee wallaa mee du'aa godhi. Bismillahir Rahmanir Rahim, yaa Rabbi nu fuusisi. Amiin jedhi. Dhiira aniin fuudhaaree. Ati duwwatti ijaaree amma tun teetillee yaa Rabbi Nasraa teenya sunu kan jechuu deema achi booda itti fufta tustee. Annaan godhin. Ta TikTok irra naa godhan turan fadhu. Yaa Rabbi Nasraa teenyallee maammadoo tokko bareedaa No. diyaaspooraa. No. No. Akkam No, hin fadhu an. sin kennannu. Hin barbaadu. TikTok Akkam irra malee. TikTok irra du'aa naa goota maammadootti. Maammadoo bitiree diyaaspooraa TikTok hin dhufne hin barbaada. Ka TikTok hin dhufne ka kabaja qabu. Maammadoo maammadoo gosa maammadoon biyya arabaa qofa moo maammadoon hundi maammaduma? Duba keessaa feeta hayyee. Kaa kam feeta? Ma an san sawwani si galcha hin jirtu. Ani maaliif beekta, qabaadhu qabaachuu baadhu? Maaliif Hayyee du'aa beekta? anaa godhi, anaa godhi, anaa godhi bakka. Akkamiin si godha? Yaa Rabbi, mucaa keenya kan itti faatee bareedduu haala amala qabdu itti nuu qabiyyee ganaa godhi. Yalla, amiin. Faaxeedha. Tanuma. Duboo. Maqaan sii faaxee moo faaxuma faaxee? Shamarran Maqaan sii shamarran faaxee bareedduu. seetaa? Shamarran bareedduu. Faaxeen maqaa namaatii barna, maqaa nama tokkooti. Haa. Yaa Nasraa teenya wayita qofa alaa takka, lama, sadii, afur, shani, jaha. Sanatummaan du'aa itti godhadhu anaame. Ah, takka godhee itti bakka eenyu du'aa godhan guys. Qilleensatiin du'aa godha inshaallah. Faaxee jettanii faaxee hundatti du'aa godhattanii takka dhabdanii Oi. teessanii. Ta rabbiin fidee du'aa gootamu. Tanuma dirqiin itti deemnu tana taa qoy. Fuudha geessee duraati. Fuudha geessee maali kana achi hangaan duuna barbaaddanii namni du'uu namni dafee du'u yaa ammayyi. Umriin tee meeqa? Umriin tiyya amma 23 nin gaha. Ee 23 qofaati kun. Alhamdulillah. Siin mitiraa ol dhaabbadhu. Siin mitiraa ol dhaabbadhu mee. Amma nan dhaabe qaamman tana gidee hunda dhaabbadhu na dhaaban hin dhaabbadhu. No, ani umrii san deemi mitira irraa hin beeka ol dhaabbadhu adeeroo. Laa kijibaa miti sima dhugaa diyaa kun. Amma meeqa jirta biyya arabaa amma meeqa jirta? Digdami kaan 20 jaa'oo nuna yala 25 kajoos ni jira 20 kajoos ni Biyya jira. arabaa kana amata meeqa jirta? Biyya arabaa kana amata hedduudha hoo amma inni tokko lama. Haa. Si amma meeqa biyyaa baate? Aboolaa baranti dhaladhe bara 1990 meeqa naan jette gaafa kutaa sadii moo afur tokko umrii keessa bitaa jedhanii. Bara 1994 moo shan ijaansa akkas hin fakkaatu already. Akkasitti. Bara 1995. Ee akkas na fakkaate. Akka Itoophiyaatti moo akka Ingiliffaatti? Hay akka Itoophiyaatti malee. Itoophiyaan ammoo bara 2018 moo 17? Ee haadha hiree ciraachi walitti achi gatte. Bara meeqa ammaa? Amma bara 18 ta'eessa bara kudha meeqa Itoophiyaan amma gahe. Yaa yoo akkas ta'e 23. Already waan akkasitti bara yaa hin beeku bara digdamii tarii dhumarra faa ta'a tarii boodarra faa ta'a akkas. Waan akkasii. Saniifuu you children baby. Du'a saniifuu fuudhan keenyaan. Dabartee jirta. Dhiirtii harargee bari yoo amata 16 fi 17 yoo fuudhatte dhiira ajjeesaa qabdu jaaniini. Dhiiroo ajjeesaa qabda amma akka turte. Hai, an fuudhee kan jiru kuma qabdu kan ilmoo lama qabu. Yoo akkas ta'e malee ammoo osoo jaartiin fuudhee nama 23 yoo ta'e akka harargeetti ajjeesaa qaba jaaniiti namarraa haasa'u wallaahi lazi. Ayyaa Oromoo kan jettan. Dhugaadha wallaahi waan dhugaadha. Yaani wanti isheen ta'ini osoon biyya jiraadhe osoon biyya jiraadhe qaatan tadawwajul amma waladiin kiyya silaa amma nagaa jechuudha bakka. Ani ta'uun baafne maaliin fuudhe sana isaa naaf itti tokkuma. Gosa areeda baastuu mi barate. Egaa ati areeda hin baastu. Qoo isin hunda areeda hin baasan caalaa caalaa oroo sin qabu bara areeda. My brother, my sister. Eessa takkaa ijaan agarte? Jisuti you welcome sister. Caalaa ani caalaa suuraa isaatiin qabanii yookiin beekaa. Faamilii isaa biyyaatiin beekaa. Mana isaa hundaan beeka kan raajii gansanii. Mana kan qaba caalaan manni inni keessa galuu kiyya. Mootummaan raajii ge mana Itoophiyaatti caalaa. Yaa. Guys, Mootummaa- caalaa. Qoy qoy caalaa oroo gaafa ragaxuu feetan suuraa sana gaafadha. Caalaan areeda takka hin qabu. Dhugaadha areeda hin qabu garuu. Hin beeku hin beeku hin beeku hin beeku. Dhagee caalaan hin beeku caalaa suuraa isaatiin qabaani. Naa ergu WhatsApp naayyee. Nama osoo inni ijoollee inni wajjin taariba dhaqe hundaan beeka. Suuraa isaa yoo WhatsApp irraa naa ergite Hin ergu. hin ergu. Maaliif naa ergan beekta? Maaliif naa ergan beektaa?